Maatiin akkuma beekamu jechuudha guyyaa kaleessaa eeluudhaanii jaarsummaan ergaa anifatii sabamuu qabnaa jechuudhaan akka dubbatee ni beektu jechuudha. Hordoftoota kiyya egaa baqadheenanii jechuudha. Baqadheen daggala galee nan baqadhe isiniin jechuun jaalladha. Sila isin sabskraabii laayikii hin gootanii jechuudha. Gaafa tokko garuu akkuma isiniin jedhan abdii qaba, murannoo qaba, kaayyoo qaba akka guddatu nama biraayyuun guddisa yuutuubiin kun jedhe abdii guddaa qaba. Abdii guddaa qaba. Sinin jechaa jiru oduu odeessuun ila baqadheedha. Oduu dirqama kaa oduu odeessuun oduudha malee maali? Sin calleen jedhina ka maali Oromoo wajjin garaa laafa. Inna jechuudha. Egaa kaameraa imaanin isaanii nama gaarii akka ta'e ni beektu jechuudha. Amiin jechuudha. Kaameraa dugda duubaadhaanii baay'ee gammadeetu jira. Nuti yaada biraatiif dhufnee turre garuu immoo inni yaada biraa haasa'ee ani kaameraa dugda duubaadhaanii gammachuu koo akka ta'an ibsadhu dhabee eeluun immoo nama waan baay'ee dabarsite nama waan baay'ee keessa turtedha. Dhufee inni immoo haala kanaadhaan ishee gammachiisetu jira. Isa biraan immoo waggaa lamaadhaa fi iddoo tokko hin turre lafa garaa garaadha kan isaan turanii. Inni garuu dhufee haaressee gadda sana keessa hidhagachiisuun isaa wanta haddaatidha kan inni jedheetu jira jechuudha. Walirraa fagaatanii jiraachuun salphaa miti jedhe jechuudha. Sanarraan booddee jechuudha gara manaa deemeetu jira jechuudha. Naatis qaxareen ture eeluun immoo mana jirti jedhee abdii guddaa qaba jedhee yeroo inni dhaqu garuu isaan manuma jiru turan manuma jiru turani. Achi booda baqa mee akkamii ani guyyaa kaleessaa baay'ee tokko gammadeetu jira. Maaliif jennaan nuti waan biraadhaaf dhufnee ati immoo wanta biraadha kanatti jette jennaani. Yeeni garuu eeluunii na rakkisaatu kan jirtu. Kanaafi namni tokko abukaadoo yookiin immoo maalidha waan akkasii dhaabbachuu qaba mana isaa biraa hiriyaa qabachuudhaaf jedhee jira jechuudha. Gaayii akka hiriyaan nama rakkiftutti jechuudha. Eeluun baazawwee dhugaa dubbachuudhaaf dhiirota ishii gaafatan rakkistu tole jetti. Dafteetuma eeyyamti waan hundumtiyyuu eeyyamamaadha jechuudha ishii biratti. Haa ta'u malee gaayii kanadha baay'ee gammadeetu jira. Turtii waggaa lamaatiidhaan booda walitti deebi'uu keessaniidhaanii eeluu si gidduu waan baay'eetu ture rakkoo baay'eetu ture jennaan isadha kan nama haarsu. Namni jireenya nama gidduu dhufee galee sanaa booddee immoo nama miidhee inni deema taanaanii baay'ee ulfaataadha. Isa kanaafiyyuu aniif ishiinis immoo walitti deebi'uu keenyaanii gammachuu guddaa sanatti dhagahameetu jira. Kan jechaa ture jechuudha. Waan baay'ee haasawanii turanii mee na barsiisaa. Anis waan tokkotti galuun qaba jennaan jechuudha. Gaayii jalallee eegaluudhaa fi makiinaa qabaachuu qabda mana qabaachuu qabda jedhanii mucaa jechuudha abdii kutachiisan abdii nama abdii sin kutachiisu sinaaf oolchuu innaa jennaan maal jechuudha naanii yeroo anii fi naatiin wal jaalannu wanta akkanaan jiru ture amma garuu akkas jedhu jennaanii naatiin immoo jechuudha namni waan akkanaatti hirkatee dubartii wanta akkanaatti hirkattee dhufti yookiin immoo waan akkana abdata taanaanii tasuma iyyuu jireenya miti gammadee jiraachuu hin danda'u namni akkasiidha kanii jedhame jechuudha. Dhugumadha namni qabeenya hirkatee namni qabeenya abdatee gara nama tokko dhaqeera ta'ee hin kufa jechuudha. Jireenyi isaayyii gaarii hin ta'u jechuudha. Namni jaalala dhugaa walii qabaatee akkasuma immoo kan hojjetee bulu yoo qabaateera ta'e of danda'adhuma jechuun jira mitiiree baqa amma manuma isaa kan danda'u isa kaan immoo jechuudha suuta jedhee walii galteedhaanii tasgabbaa'uudhaan kaachuudhaan walitti fidanii waan hundumayyuu godhachuu hin danda'ama. Konkolaataas bitachuun hin danda'ama wanti hin danda'amne hin jiru tokkummaadha garuu walii galteedha. Sanaa booda maal jechuudha akkas taanaanii waggaa 30tu naafaa jennaanii wanta akkasiin barbaachisu jennaanii baqa wanta akkanaan barbaadu taanaanii baadiyyaa galii yookiin immoo baadiyyaa galii jennaanii baqa warra baadiyyaa jirtanii jalatti koomentii naa barreessaa jennaanii baadiyyaa kan deemamuu fi durbummaa fudhachuuf durbummaan baadiyyaa jiran jedhu seetanii naatiin jechuudha. Naati amma ciyyuu hin jiru. Goobasii jajjabduu ishii kan waaqa ishii sodaattu kan biroo abbaa manaan kunatti gammadaa abbaa manaa koo gammachiisee jiraachuun barbaada jireenya boqonnaa gaarii ta'e kan jette qulqullooftee teessu yoo ta'e malee amma baadiyyaa keessayyuu hin jiru. Sababni isaayyuu jechuudha magaalaa irraa xumuranii gaafa jedhan baadiyyaa lixuu jalqabaniiru. Dubara baadiyyaa waggaa 10 waan isaan hin taasisne hin jiru. Yeroo ammaa kana nagaadhumayyuu namni yoo qabaateyyuu baay'ee gaariidha. Sin jechuu barbaadeen obboleessa kiyya. Innaa qaame sagalee isaanii sin dhageessisa.
sagalee isaanii si dhageessisanii mee maalum jetteelu maal jetti xiqqoo ishee sagalee isaaniis dhaggeeffadhaati. እያስቀናችሁኝ ነው። ሄሉ ለእኔ ይፈቀድልኝ። እኔ ወይ ገቤን አስሬ ነው የምትለው። ሴት ልጅ ከመምጣት በፊት ትዕግስት ላይ በጣም ስራ በጣም እያስቸገረችው ነው። ትዕግስተኛ መሆን አለብን። እንዴት ነው ያስቸገረችው? ምን ያክል እያስቸገረችው? የፓፓያ ማሳ ሊኖር ይገባል። ጨጓራ ከተቃጠለ ሸንኮራ አሪፍ ነው ብሏል። dubartii fiduudhaafi dheerinaatiin dubartii fiduudhaafi paapaayaa mooraa kee keessaa qabaachuu qabda jennaan nama rakkistii kanii jechaa ture jechuudha. Atumti fidadhu malee immoo ani dugda kiyya hidhadheen si fuusisa jetteen jechuudha. Egaa mucichi mucaa gaarii mucaa tasgabbahaa mucaa mala qabeessadha jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf qacuu wayiiti garuu baay'ee namatti tola jechuudha. Kaameraa imaaniidha jechuudha. Naayi akkasumallee naatiin illee dandeettii kaameraa qaba jedheetoo jira jechuudha. Eluunis immoo rakkoo koo kan inni itti ibsadhee madduudha waan hundumaa koodhaa jetteetoo jirti jechuudha. Asumaan illee namni gaarii siniidhaaf haa buluu jechuun jaaladha. Yaabis intala wayii fideera argee jira bifti ishii aaraa kan ta'e garuu maal akka inni jedhuun beeku achirratti jechuudha. Gaayii innis kan isaa qabaatu atis kan kee qabadhuutii jiraadhu caddetti jedhiiti kummunni jedhiiti mana kee ijaarisiin jenna heelushaa sargii keedhaayi atuu jetteetta sargii fiduutii tokkicha jette sargiin illee tokko miti heeluu geeroo meeqa diggisteeruun mirga guutuu qabda mirga qabda. አልፎ እኔንም ታቃጥለኛለሽ አይደል? እኔንም እንደዚህ ታስቸግራለሽ። እኔ አሁን ስታይ ማስቸግር አይነት ሴት ነኝ። Anammaa kan rakkisuudha nama rakkisu jechuudha. Keekii fidii waan ta'eef keekii muraaniitu jiru jechuudha. Hordoftoota naasa kanadha. Sin biraan ga'uun dhufe sin immoo subscribe like naa godha sin jechuun jaaladha. Baay'ee tokko sin kabajaa qaaliiwwan lammiiwwanii innaa egaa gaa'ela keessan nu agarsiisu sin jenna akka fakkaatutti naatiin Itoophiyaa keessaan bahu maalidha jedhe baay'een kiisiin dugda duubaatti bilbila koo akka lafatti jalaa ga'ee hin darbaanne. Innaa kana sin jechuun jaaladha. Guddaa tokko illee sin jaaladha sin kabaja jechuudha. Mee kanuma laalaatee jechuudha garaa laafaa. Mee garaa laafaa akka Oromoo maal akka takkan dhaabadha biiroo amma sin subscribe fi like naa gootanitti hin deeman. Eenyuun naa godha reessi maaliif hin deeman gittir gootanitti biti.